jirtu tanaaf da'oo godhatanii biyya keenya tan hollaadhaa tan eeltiraata duraan gartee maddeeffatan gadhiisanii bahanii jiran torbaan kana keessa miidiyaa irraa dhageessan fakkaatti. Jeneraal Kamaal gachuu ni beeysanii mi? Gootaami? Nama dantaa isaarra tarkaanfatee aangoo isaaf irraa ciccire Oromoo bosona seenee mi? Itti amannaa mi? Inni sun taa'uun nan baaftuu deemeetiin du'a jeeti bosona Oromiyaa seenee jira gurra isin calaqu. Goonni kophaa gootan ta'u duuba. Gootaa miti gowwaallee gosa isaa keessa yoo jiraate waan inni laaquus koflanii biraa dhiisan ni gabbata. Hayyuun lammii isaa keessa hin jirre duuba ni hubbaata. Qaamaan baasu. Kanaaf hayyoota san bira dhaabbachuuf, gootawwan san bira dhaabbachuuf, akkasuma kallacha keenya adda bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuuf if qopheessuu qabna jechuun maaliif ganna dhufuuf mana ijaarratan ganna dabareef mana ijaarratan tasu. Ganna dhufuun rooba janii mana ajjeerratan. Kanaaf wanni isinitti dhaammannu wanni nu baasu wanni walirraa rirriinnee rakkoota na jalaa baanu jaarmaya qabaachu wal ijaaru arra wanni nuti isinitti dhufneef gartee ijoollee dhumte taasisaa walitti dhufnee wantaaf ijoollee tana namaan nu duraajjeesse rabbiin nu duraan ajjeef. Nama rabbiin nama duraajjeesse duutii qulluu nafsiin taa'e ka tolmootii nurraatti dhiisaa janiituma aadaa beebbaa biratti hojjetaa bannoo janii adda ta'an. Tana namaa ajjeesse namni ijjeesse qoma dhiibee biyya keenya san keessa deemaa jiru. Qoma dhiibee bineensaa warra addunyaa tanarra yoo jeefte sirna garteetti nama gaafachiisuu jira. Nama ijjeesse qoma dhiibee tokko keenyaa fechirra deemaa jira. Saniif walitti dhufnee taasisaa gaddanuu dhagaame qofa hojjetaa bannoo inni adda ta'uu miti. Wal jaarree wahirra wal quba qabaachuun baaboota. Abaluu keenya uleessan cufa ijoollee raajii jirtu uleessan nuuf cufti sunuu uleessan nuuf cufti yoo kam gad xiqqaate waraana bilisummaa Oromoodhaa namni tokko nama tokko bosonaa qabaachu ka kophee isaatti yaadu ka kofoo isaatti yaadu ka qamisa isaatti yaadu waggaa sun qabsoorra duraa kufee ilma biraa dhalu qabsoof dhalaabee akka ilmaan dhallee biyyaa nuti ijoollee sanii biyyaatu jechuudha. San karaa kamiin itti dhahine akka facaaneeti kalmaan jawweetti lakki. Hayyu duree qabaachuu qabdan itti aanaa qabaachuu qabdan barreessaa qabaachuu qabdan qabee diinagdee qabaachuu qabdan ammachi baafnee walii kakannee muuyisichi jirra jennee isinis as jirtan jennee abdiin adda aanaa jechuu irra boo isinis ta'ee yaadnu qabdi. Akkasi Oromiyaan ni walaboomti maxxanneen irra diina jala jirtuun ni salphatti hangartee waan fagoo isinitti naasa'u kanaaf gabaabatti jaallaniin na cinaa jira waan dabalatan isaan isaa dabalatanii nam tokko gaaraa qabaachuu qabna. Barbaachisaa taanaan daandiin barbaachifnaan isaan makuun waan hundaa hanjeessinee jirra namni deemuu feetanii itti baanee maqaa wal katabnee haalatti deemtan kadeeme kunoo yoo nama dhibbaa asii qabaanne namni diidamuu irraa deemu qaba. Saddeettam isa san hidhannoo isaa guutu qaba amilee isaa jabeessu qaba asiis wanni galanuu qabsuma ta'u qabdi korreeltiraa qaqalee listiroo dalagamu manni sun dhugaan isinii maa beekaa listiroo dalageeti. Namaan gaaraa qaba beeka nam lama tokkoof kennan gaa isaan nam lama qaansiru qaquulii dalagu nam tokko bosonaa qaba jechuudha. Michootee diifabaatti jiratti dhawan akkuma ilmaanii dhawiru kanatti maaliif jireenya guutuu qabsoof boogaraan jaartii bitaa irra dabree jireenya guutuu qabsoof if kennu jechuudha. Kasi namni rakkoo keessaa ba'a jechuudha. Nama jaarameetu miila lafa dhaabee wallaansoo lafa namaan dhawaa nama jabaate jechuudha. Namni jaarmaa hin qabne jawwe ilmaan jawwe bu'aa qabeessaa mitiiti. Tiitichaa fi kanniisni waluma kitaaba rumnaaniif. Tiiticha dhugaanii fi waan isaan hundarra deemu kanniisni immoo kabajaa horatee tiyaatii rafaa godhanii fi mana namaa hojii gala maaliif hoggana qabaachuu. Garaagarummaan tiitichaa fi kanniisaa hoggana qabaachuu. Hoggana qabaachuu qabna wal jala deemu qabna yoo san jechuu kuma gurbaan chaayinaa san jee haabaan mansuuraa goona wayyaane. Kana Oromiyaan dhiiga ilmaan siiti ni walaboomti. Kallattii walabummaa Oromiyaa haa cimu waboon gaachana uummata Oromooti haa jabaannu ni walabomti Oromiyaa ni walabomti galatoomaa.